sharafa maallaqaa ilaalchisee jechuudha. Egaa akkuma beekamu guyyoota sadan darbanii sagalee na jalaa cufuudhaanii viidiyoo hojjedheetiin addaan kuteetiin jira jechuudha. Inni kun immoo sababiin isaa naagaluu didee jira. Sababa maaliif akka sagalee narraa cufe garuu amma viidiyoon koo yoo akka ani viidiyoo hojjedhuuf barbaadama yoo ta'e yookiin immoo akka ani sagalee osoo hin taane viidiyoodhaan as baheen akka ani hojjedhuuf yuutuubiin ajaja yoo ta'e jechuudha. Hin beeku ani isa miilana irraa hojjedheetiin nan ilaala jechuudha. Egaa akkuma beekamu baay'isee waraqaarraa dubbisuun baay'een ulfaata jechuudha. Waraqatarratti barreessanii mana namaa keessatti akkasitti gogododanii baay'isanii dubbisuun baay'ee ulfaataadha. Garuu immoo maamilli ofii yookiin immoo maatiin ofii kan namarraa bare sana namarraa eega waan ta'eef akkasumas immoo ijoollee baay'een kan baay'inaan na eegdan jirtu waan ta'eef sharafa nuu fidi warra jettanii yoo sagaleen ageessise haaluma ammaa kanaatiin itti sinii fufaa. Yoo ageessisuu dide immoo kana booda sagantaa biraa yookiin immoo viidiyoo biraan ejjedha jechuudha. Asumaan nagaan daganne nagaan koo lafaaf bakka jirtan isiniif haa baay'atu. Hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya dursa warri mana koof haaraa taatan laayik godhaa, sheer, sabskiraayib gochuun gara maatii kootti dabalamaa isiniin jedha. Viidiyoon nama fayyada. Viidiyoon tokko akka qaldiitti nama bira hin ga'u jechuudha. Kanaafuu viidiyoo laayik godha. Yeroo isin laayik gootan anaaf hamilee naaf ta'a jechuudha. Kanaaf egaa guyyaa har'aa sharafni jechuudha moor gar malee ol ka'ee jira. Dhugaa dubbachuuf haalan eegamneen ol ka'aatiin jira jechuudha. Egaa guyyaa har'aa kan ani isiniif qabadhee dhufe jechuudha. Sharafa karaa baankii hin finne sababiin isaa baay'ee natti ulfaata jechuudha. Viidiyoo aan dubbisu wal keessa na dhaha. Yeroon ani viidiyoo hin taane sabbaree yookiin immoo seeraan dubbisa. Akka hin dogoggorreef jecha yeroo jalqabaaf ilaaluuf gabaa gurraacha qofa isinii fidee dhufe. Yoo immoo dhageessise immoo boruurraan kaasee gabaa gurraachaa fi baankii walumaa galatti isinii fidee dhufa jechuudha. Egaa har'a gabaa gurraacharraan isinii ka'a jechuudha. Guyyaa har'aa akka gabaa gurraachaatti Ameerikaan doolaarri tokko jechuudha 171.52 oolee jira jechuudha. 52 oolee jira. Dhugaa halkan edaa jechuudha hanga 173 irra darbee jira jechuudha. Garmalee ol ka'eetiin jira. Kasanuu guyyaa kana waaree kanaan booda kan inni gara 171tti deebi'e. Meeqarraa ka'e 166 irraa ka'e takkaadhaan hanga kana ga'eetiin jira jechuudha. Akkasuma immoo inni itti aanu Awustiraaliyaa doolaaridha jechuudha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 110.78 oolee jira jechuudha. Asumaan warreen isiniin jedhu immoo warreen Beeruutii fi akkasuma Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaritti qabadha isiniin jechuun barbaada. Maaliif irra deddeebitanii gaaffii koomitii jalatti waan barreessitanii fi asumarraa dhaggeeffatadha darbaa isiniin jedha. Inni itti aanu Kanaadaa doolaaridha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 120.33 oolee jira jechuudha. Innillee moor baay'inaan dabaleetiin jira jechuudha. Akkasuma Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 212.20 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 210.29 oolee jira jechuudha. Akkasuma paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 226.23 oolee jira. Inni itti aanu chaayinaa heewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 23.81 oolee jira. Akkasuma Yemen riyaalidha. Yemen riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.67 oolee jira. Inni itti aanu Turkii riileedha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin 4.6 oolee jira. Inni itti aanu Omaan riyaalidha. Omaan riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 442.26 oolee jira jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko akka maallaqni yeroo dabalu walumaa galatti akka sadarkaa maallaqaa akka guddina isaatti dabala jechuudha. Akka sadarkaa guddina isaatti daddabalaa kan inni deemu maallaqni guddaan takkaadhaan guddaa dabala. Maallaqni xiqqaan immoo takkaadhaan maallaqa xiqqaa dabalaa jechuudha. Akkasuma inni itti aanu Kaatar riyaalidha. Kaatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin
5.67 oolee jira jechuudha. Egaa innillee guyyaa eengaddaa 44 irra ture gara riyaalii tokko birrii gara birrii tokko dabaleetiin bulee jechuudha. Akkasumallee inni itti aanu Dubaay Diraam already rikaardii rukutee jiran saniin jedha. Dubaay Diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin 46.26 irra jira jechuudha. Baay'ee ol ka'ee jira. Namoonni maallaqa keessan harka keessanitti qabattan baga gammadan isiniin jedha. Dhugaa dubbachuuf erga ta'ee itti qorococuudha. Maaliif biyya keessa haalli jireenya olaa ka'uyyuu malee yoo hojjetan immoo yaa waan biyya keessa gadi hin buuneef asiillee ol yoo ka'e nama gammachiisa jechuudha. Akkasuma egaa yeroo daldalaa yoo isinii erge namoonni tokko 40 gaditti isinitti erguu danda'u. Garuu yeroo ergatan 44 gaditti hin ergatina. Sababiin isaa yooma birrii 2 irraa kutanillee yooma birrii 1-2 irraa kutan 45-44 isinii ergu jechuudha. Innillee gara 47 ol siqee ture jechuudha eeda galgalaa. Garuu waaree booda gara 46tti gadi siqe malee. Inni itti aanu Kuweet Diinaaridha. Kuweet Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'a 555.16 oolee jira jechuudha. Egaa inni guyyaa eengaddaa irraa kaasee gara birrii 10 ol dabalee ture 544 irra ture jechuudha. Har'a gara 555.16tti siqee jira jechuudha. Inni itti aanu Saudi Arabiyaa Riyaalidha. Saudi Arabiyaa Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 45.31 oolee jira jechuudha. Egaa akka baratama warra Saudi Arabiyaa daldalaan isinii ergaa jirutti immoo jechuudha maallaqa guddaa kan isaan guyyaa har'aa ergaa jiran gara 23 jechuudha. 23 jechuun immoo riyaalli Saudi Arabiyaa tokkoon isaa birrii Itoophiyaa 43 jechuudha. Akkasuma namoonni maallaqni keessan xiqqishuu taatee argamte immoo guyyaa har'aa 24 jira. Kana jechuun 24 jechuun immoo birrii Itoophiyaa riyaalli Saudi Arabiyaa tokkoon isaa birrii Itoophiyaa 42 jechuudha. Garaagarummaa isaan garaagarummaa birrii baay'ee fi guddaa birrii tokko jechuudha. Akkasuma immoo mashwaara yookiin taaskii kan kaffaltan walqixa yookiin immoo riyaala 50 kaffaltu jechuudha. Inni itti aanu Joordaan Diinaardha. Joordaan Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 239.90 oolee jira. Inni itti aanu Bahreen Diinaaridha. Bahreen Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 450.7 oolee jira jechuudha. Akkasumallee Ijipshiyaan paawundiidha. Ijipshiyaan paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.57 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Swiidin kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 18.18 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu akkasuma Indiyaan Ruuppiidha. Indiyaan Ruuppiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 1.91 oolee jira. Akkasuma Israa'el Shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin 50.17 oolee jira jechuudha. Egaa hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyyaa viidiyoo ani guyyaa har'aa isinii hojjedhee dhufe kana fakkaata jechuudha. Egaa namoonni viidiyoon koo isinitti tole laayikii godha. Abdii kutachuu dhiisuurraan hamilee muruu dhiisuurraan yoo asiin danqame asirraan haa ejjetuu laata jedhee isinii yaaleetiin jira. Garuu isin immoo waan isinirraa eegamu laayik gootanii ana na jajjabeessuu qofadha isiniin jedha. Laayikiin isiniin kaffalchiisu garuu immoo yeroo akka kana sharafni ol ka'uu fi gadi bu'uu hin beektan taanaan namni kana hin beekne isuma eengadda gabaa gadaanaatiin ergachuu dandeessu isiniin jedha. Akkasitti isinitti himuu danda'u yookiin isinitti beeksisuu danda'u jechuudha. Maaliif isin hin beektan taanaan isin irraa information yookiin odeeffannoo hin qabda yoo taatan isin goyyomsuu ni danda'u jechuudha. Kanaafuu viidiyoon koo isinitti toleera jedheen abdiin qaba. Yaa Rabbi ati sagalee isaa dhageessisi isiniin jedha. Turtii biraa walitti deebina. Nagaan naa tura.